Isaanii isin jala qaanfannee, isin jala saalfannee duune. Amma nu nama jahaa Kamaal Heebboo ajjeese san maqaa isaanii waliin beeyna. Nama jahaa kana Oromootti himuu deemna. Ammallee dabalataan nama jahaa Kamaal Heebboo ajjeese, nama Jaalmoo'ii ajjeese, nama Jaal Tokkichuu ajjeese Oromootti himuu deemna. Nu amma eega isin diddan, sa'aatii inni itti rukutame, bakka inni itti rukutame, bakka inni itti awwaalame hunda isaa namni gabbaasee Oromoo hime nu'i, namni awwaalate nu'i, namni reeffa fudhate nu'i. Isin quban qabdan, dhagaa. Namni reeffa fudhatee awwaale nu'i, namni janaazaa keenya fuudhee fudhateetiin hin galfateetiin hin awwaalate nu'i. Agartee, namni ammootuu Jaalmoo'iin ajjeefamullee Oromotti hime nu'i. Isin Oromotti hin himne. Nama Jaalmoo'ii ajjeesellee Oromotti himuu henna amma. Nama jahan Kamaal Heebboo ajjeesellee Oromo himuu henna amma. Maaliif gabbayaa dubbadhaa isiniin jenne beeytu? Wanni gabbayaa dubbadhaa isiniin jenneef waan isin baatan laaluufi hin sobdammoo dhugaa dubbattanii keessan laaluufi dhugaa jirtu ummata Oromootii adda baasuuf malee, namni gartee Jaal Kamaal Heebboo wareegamoo nuu hime, wareegamuullee nuu hime, akka itti wareegamillee nuu hime, nama isa ajjeesellee nuu hime isinii miti. Waliin jiru jira. Dhiifama, nama narra bilbilaa, dhiifama, dhiifama, share godha, share godha. Amma kana ummata himuu deemna nuti. Yaa Odaa Tarbii, garuu si jala saalfadhe ani. Si jala saalfadhee du'e. Odaa Tarbii, jechi ati jette suni si nama dubbi himaa Waraana Bilisummaa Uummata Oromoo irraa kijiba. Kalaama kee irraa kijiba dhaga'uu irra salphina tokkoffaa dandeettii keetiin ala bakka san jirta. Muuxannoon ala bakka san jirta. Bakka gartee ga'umsa ittiin qabne yookaan leenjii ittiin qabne yookaan dandeettii ittiin qabne si kaayan. Lammaffaa, Odaa Tarbii quban qabu, Waraanni Bilisummaa Uummata Oromoo wareegamuu Jaal Kamaal Eebboo, wareegamuu Jaalmoo'ii Tokkichoo namni si himellee hin jiru, akkas ta'ullee hin beeyna. Dhagaya, wal dhageessisaa. Nu amma nama nu ajjeesellee hin beeyna. Gowwaan ta'inaa. Cubbuu namarra hin kennu. Dhiiga obboleessa kennaa yoo cubbuu irra kenne namni balleesse nuyi, isinii miti. Nu caalan jaalatan, nu caalan kabajan. Abbaan fedhe Oromoon akka jiru jaalachuun hin mala, akka jiru kabajuun hin mala. Namni isa kabajuuf isa jaalattu hundi keetuu kabaja nu biraa qabda, jaalala nu biraa qabda, ulfinna qabda. Garuu yoo dhugaa isaa dhoysine, yoo IPP'n yookaan mootu waraanni Biltsiginnaa Jaal Kamaal Heebboo ajjeesee nu dhugaa isaa dhoysinee, lakki Waraana Bilisummaa Uummata Oromootti ajjeese jenneetiin hin dubbanne, nutu dhugaa isaa balleesse. Yoo ammoo Waraanni Bilisummaa Uummata Oromoo Jaal Kamaal Heebboo ajjeesee, Jaal Moo'ii ajjeesee, Biltsiginna ajjeese jenne, nutu dhugaa isaa balleesse, nutu kaafellee ajjeesisiisuuf dalaga jechuudha. Dhagaa, waa addaan isinii baasa. Nu nama jahaa isa ajjeese sanillee beeyna. Akka beeynu qofa nu waa hubattu Oromoon. Nama jahaa Jaal Kamaal Heebboo ajjeese. Akka beeynullee hubadhaa. Akka inni wareegamellee nama nutti himellee namni Oromotti himellee nu ta'uu hubadhaa. Dhugama kana addaan isinii baasuu dhufe anadha. Amma dubbii san caalu namoota isa ajjeese san maqaa isaanii, ganda isaanii, hojii isaanii waliin harkaa qabna. Yaa Odaa Tarbii, Odaa Tarbii biraan gaya. Odaa Tarbii biraan gaya. Warri maal jedha kun, Siifan Tolee ilma sabaa. Siifan Tolee ilma sabaa osoo hin taane ati shira wayii qabda, ilma sabaatii miti. Ilmi sabaa kanan dubbatu, ilmi sabaa ijoollee sabaa harka ofiitiin hin xaragu. Namni amanee ijoolleellee itti amanee ka'a gara bosonaa deema, gara Waraana Bilisummaa Uummata Oromoo dhaqaa jedhee manaa baasaa ture tokko kaadha isin gantanii ajjeeftan kana. Waraana Bilisummaa Uummata Oromoottu Jaal Kamaal Heebboo ajjeese. Waraana Bilisummaa Uummata Oromoo ka ufiin jedhutu Jaal Moo'ii ajjeese. Waraana Bilisummaa Uummata Oromoo ka ufiin jedhutu Jaal Tokkichoo ajjeese. Jaalattaa jibbitaa, nama jahan sanillee maqaa jaraa isinii kennina. Ganda jarri itti dhalatellee isinii kennina. Haga garuu kijibni isin keessaa gadi dhumu. Haga garuu kijiba gabbaatanii ummata Oromootti isin himtanii. Haga dhiiraa dubartii gabbaatanii ummata gartee ummata majnuuna, ummata juullaa isin gabbaatanii ummata Oromoo irratti gartee duulchiftanii. Hagasii qofa isin eeyina malee nama jahanuu sanuu argannee jirra, baga gammaddan. Tokkoffaa. Oromoo, nama jahaa Jaal Kamaal Heebboo ajjeese san eenyummaa isaanii, ganda dhaloota isaanii, hojii isaanii ka isin beeytan ta'u isinii addaan baafnee isinii himnaa. Kana argachuudhaaf tokkoffaa baga gammaddan. Ergaa baga gammaddanii uummata Oromoo biraan naa gaya. Oromoo dhugaan tee baate, dhugaan aalima Rabbii, dhugaan qabsaa'aa Oromoon dhogattu. Dhiigni kee gajjigeen hafu. Hayxi sun baatee jirti. Namoota san beeynee jirra. Namoota san keessaa garii argannee jirra, garii qabannee jirra. Baga gammaddan, baga gammaddanii. Tana share naa godhaa, baga gammaddan. Lollullee nurraa bareeda. Himannullee nurraa bareeda. Fixannullee nurraa bareeda. Dhugaa walii himnee. Odaa Tarbii, ati waa takka quban qabdu. Akka jedhi isin jedhan jette. Jaalkamaal Heebboo wareegamuyyuu quban qabdu. Nutu gabbayee isinii hime. Eega nu gabbaanee isinii himne ammoo wal mari'attanii akkana jedhi, bakka akkanaatti jedhi, maaliyyoo akkanaatti jedhi, waan nu ummata himne irraa odeeffannoo fudhatte. Namanna bilbila, namanna bilbila. Dhiifama. Namanna bilbilee na jeeqaa, dhiifama. Gaalama keessa awwaalame. Ijoolleen awwaalte teenna. Ijoolleen reeffa fuutee galteen teenna. Ijoollee Roobeeti, ijoollee Shirkaati. Haa ulfaattu, haa galatoomtu. Ijoollee waraana keessa waliin jirtu keessaayyi. Mee ummata Oromootitti namni ati hoggantu, namni gartee ati hoggantu, namni si amanu, namni lubbuu ufiillee si amanu, namni tahaftellee gartee waraana ippiipiituu shakkee, waraanni kun kiyyaa mitii, na ajjeesa jedhee sitti galee sitti amanne, ijoollee biraatiif hiree, ijoollee biraatiif amma achi keessa jirtu. Dhagayaa. Jaalmoo'iin wareegamuu, jaalmoo'iin ajjeefamuu namni na dura dubbate yoo jiraate asahaabayu. Asahaabayu. Namni na dura Oromoo hime yoo jiraate na dura asahaabayu. Ijoollee xixiqqoon hin seenaa. Jaalmoo'iin wareegamuu, nama jaalmoo'ii ajjeese. Ragaa waliin, guyyaa waliin, gaafa maatii Alamaayyoo Atoomsaa ajjeeftan. Gaafsan waliin harkaa isinii qabnaa takka jedha. Jaal Tokkichoo gaafa isin ajjeeftan ragaa qabatamaa waliin, guyyaa waliin, nama isa ajjeesisiiftan waliin, nama amma Waraana Bilisummaa Uummata Oromoo keessa jiru waliin, kana waliin ragaa isinii qabnaa lama jedha. Nama jahan nama jaalmoo'ii ajjeese maqaa isaanii, eenyuun akka ta'e, eenyummaa isaanii harkaa isinii qabnaa sadi jedha. Nama jahan Jaalkamaal Heebboo ajjeese eenyummaa isaanii, ganda dhaloota isaanii hagasitti qorannee harkaa isinii qabnaa sadi jedha. Ummanni keenna ka naannoo san jiru bakka sanii hin godaanne, bakka sanii du'aan hin boqanne, lubbuun lafarra jira. Ummata kanallee madeessitanii afur jedha. Guyyaa 10 irraa haga 13tti gaafa bulchiinsi ganda sanii wareegamu. Hamma gaafa gartee bulchiinsi ganda sanii wareegamutti, gaafa lolli naannoo san jiru, guyyaa Kamaal Heebboo wareegamee fi gaafa lolli naannoo san jiru gartee guyyaa waliin addaan baafannee harkaa isinii qabnaa shan jedha. Wanni na gaddisiise homa takka bichaadha. Nama hogganu irraa kijibni hin bareedu. Nama dhugaa ufii, namni dhugaa ufii shiraan hin barbaadu. Dabaan hin barbaadu. Namni uf hin miidhu. Namni ufitti hin dabu. Ufitti dabuuf dhugaa teenna dhoysuufii miti nuti ilmaan Sikkoo Mandoo. Oromoon Sikkoo Mandoo yoo ati rasaasa kallacha kana qabde, yoo ati matarayaasa kallacha kana qabde, yoo Oromoon biraa namni nun beekne baradha. Yoo kijiba himi jetteen hin himu, mataa dhooytee du'a malee. Jajuufii miti, faarsuufii miti, uumama nama kennaati. Adiin gurraachan jedhu namni kenna. Adii yoo arge, adii argee maal godhinaan jettaree qofa siin jedha. Yoo gurraacha arge, gurraacha argee sila maal godhinaan jettaree, yoo feetan na ajjeesaa qofa siin jedha namni kenna. Waan hin beekne ani hin beeku siin jedha namni kenna. Galga kophaa kiyya qabri galaa. Wanni hadha jara muudate kun boru na muudata. Ani hin beeku, lakki, safuu laallata namni kenna, ilmee isaatiif dida. Zarii sanyii isaatiif dida. Kijiba namatti himu, nama sobuu, nama kiyaamuu. Ummanni keenya Arsiin ilmi Sikkoo Mandoo yoo gartee aadaa kana kan beekne taate, arge jennaan maal argite? Waan akkanaa arge. Waan akkanaa arge jedhi. Laal, mabraatii nutti qabanii. Mabraatii nu qabanii qabsoo uummata Oromoo tana keessatti waan akkanaati jedhii dubbadhu. Gaafa Mallas Zeenaawiin waa isin yaadachiisa. Gaafa Mallas Zeenaawiin ijoollee gaafsan OPDO keessa jirtu qabee, abaa'otu mana gartee Oromoo irratti guba jedhii dubbadhu jedhee Mallas Zeenaawiin. Jedhii dubbadhu jennaan maal jedhee deebiseef ilmi Arsii? Ati ka wayita sani jeteetiin argite haga abaa'oon mana Oromoo irratti gubdu, ati wayita sanoo eessa jirtaa? Ee, dhageeffadhu. Ati wayita san eessa jirtaa? Ee, wayita abaa'oon mana Oromoo irra gubdu argite san Mallas Zeenaawiin jedhaa beeki Arsiin gaafsan. Silaa ijateetiin abaa'oo tokko godhe jettu wayita sanatti eessa jirtaa? Wayita sanatti ufii gubdeetti beeki gaafsan. Tigreen ufii gubdee ufii Oromoo asiin gaqqaltee abaa'ootu qali jedhii himii jetteen. Hayyee hin himaa nageessaa jedheen miidiyaa irra geessan. Jennaa miidiyaa irra geessinaan uummata afoo geessinaan walgahii irra geessan. Walgahii irra geessinaaniin nam akkuma inni jedhe namtichi kun waan naan jedhe jedheen. Mallas Zeenaawii waa warri waraanni Mallas Zeenaawii waan naan jedhe. Abaa'ootu nama asiin gaqqale jedhiiti uummatatti himii. Na jedhiinii naan jedhe. Jedheen jedheetu uummata isaatti hime. Dhugaa jirtu. Isatu akkana jedhiin naan jedhe. Achi as deebise wayita sanoo atoo eessa jirtaa jedheeni ani. Ammallee wayita san namtichi kun eessa jiraa naa gaafadhaa jedhee walgahii irratti. Akkasitti dhugaa dubbatee du'a Arsiin. Dhagaya. Odaa Tarbii warri dubbii odeeffannoo kana sii kenne wayita san eessa jiraa? Dhagayi. Wayita san eessa jiraa? Akkami argee? Eessa dhahamee? Mee dhiirummaa qabdanii bakka Kamaal Heebboo rukutame nutu janaa'iza isaa dhiqee awwaalate. Bakka gartee PP'n janaa'iza gartee bakka isa rukutan akka itti isa ajjeesan. Mee dhiiru dhugama dhugaa qabdanii dhugama dhiirummaa qabdanii lafa nuu kaaya. Takka luka dhahame moo mataa dhahame moo gurra dhahame moo kalee dhahame moo mee bakka inni dhahame silaa dubbii himaa waraana bilisummaa uummata Oromoo nuu himi. Gaafa jaalmoo hin du'u eessa dhahame eenyu dhahe nuu himaa ragaa qabatama waliin. Gaafa jaal tokkichoon du'u eessa dhahame eenyu dhahame nuu himaa taa'a uummatan sobinaa anama isin jala saalfadhe. Wallaahi billaahi tallaahi isin jala qaanfadhe mata ganna cabe hogganaa waraana bilisummaa uummata Oromoo kana jedha nama nu ufitti amannetu kana jedha. Okay, nu hoo lamuu akkamitti itti ufamanna ree waan ijatee naan agarre waan gurra kee naan dhageenye mee lamuu egeree waliin jireenya Oromootiif. Namni yoo cinaa dhahan hin beekne cinaachallee dhahan hin beeku jedhan warri hadha dhugaa tana dhoyse warri jaalmoo illee gosti jaalmoo illee gosti Kamaal Heebboollee gosti jaal tokkichoollee amma si shakkite. Eessi shakkine amma ijoollee achi jirtuufoo wabiin eenyu amma ijoollee si bira hafteefoo wabiin eenyu amma si shakkine beek amma si shakkine amma ummata nagaa akka qara fixxaniif ka ganda keessa deemtanii ummata nagaa ajjeeftanii miti amma ijoollee mateenna taqabsoo dabalamtee amma isin bira hafteefillee isin shakkine jararraallee sabbarre innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jenne jarallee gartee irraa sabbarre nuti ta dandeenye lubbuu baraaranna ta duute gumaa baafanna dhagaya. Yaa jaal Odaa Tarbii yaa Aashaa Goobanaa wayita inni OPDOdhaan walii dhukaasu ummata keenya Oromoon hin duune baree kana jira. Barbaru ganama gaazexanyaa OMN tokko fudhannee ummata keenya biraan geennaa beeytu. Gaazexanyaa OMN fudhannee OMN nama tokko nuu kennaa jenneeni kaameraa fudhannee ummata naannoo sanii du'ee qabritti hin galle ummanni irraa hafee jira. Kagaafsan lola gartee ummata sha'abii ummata nagahaa ka lola naannoo sanii deemaa jiru quba qabu ka ganda san keessa jiru ka nageenyatu jira moo safara san lolatu jira adda baasee beeku lola mootummaatiif lola gartee waraana bilisummaa uummata Oromoo idduutti gaggeeffamee fi hin gaggeeffamin ka adda baasee beeku sila ummanni kun hin dhumne lafarra jira. Agartee du'uu isaatuu gartee isin hin beektu Odaa Tarbii ati hin beektu maqaa keellee si badee takka jedhe. Uf duraafillee amantiin teessanillee hin badde. Dhageette? Jaalaashaa Goobanaa waan isin jettaniif gabbaatee gosa ofii arrabsiti har'a. Waan isin itti himante. Waan Oromoon itti himatu dhiiftee ani abboo mee dhagaa sanuu biyya keessa jira. Homa takkatti bichaa isin hima sanuu biyya keessa jira dhagaa. Kamaal Heebboo dhiiga kiyya jarana. Osoo nama biraa dhugaa nama biraa dhoksuuf dhugama IPP'n isa ajjeeftee dhugama waraanni Shimallis Abdiisaa isa ajjeesee dhaga'i badaabboo waan si gubu dhaga'i. Dhugama waraanni Shimallis wayita jettu ati silaa dubbii himaa waraana bilisummaa uummata Oromootii fi bakka bu'aa waraana Oromooti. Waraanni Shimallis kuni waraanni Shimallis harkaa qabu kunuu ka Oromootti beeknaa nuti. Waraanuma kanayyuu silaa namni bakka bu'u bar Shimallisii miti si yaa bada gowwaa yaa dandeettii dhaba. Dandeettii dhaba kee laali Odaa Tarbii tokkoffaa muuxannoo dhabuu kee waraana ta'uu dhabuu kee akkanumaan dubbii himaa waan doolaaruma walitti qabdee ummata galchituuf malee waan doolaaruma ummata irraa gartee walitti sassaabdee ummata galchituuf namni gartee dubbii himaa si godhate malee akka ati bakka dandeettii ati ittiin qabne jirtu laali. Dubbii himaa waraanaa jechuun waan qaldii sitti hin fakkaatin abbaa. Nutu waraana ta'ee beeka. Haga gaanfa Afrikaatti leenjii fudhannee, haga gaanfa Afrikaatti namni waraana ta'ee waraana Afrikaa kanallee hoogganaa ture nuyi galee wayita yaadig jirtu san. Salaam askabbaarii waraana gaanfa Afrikaa keessatti namni hoggana gurguddaa keessa namni ture nuyi waa'ee waraanaan beeyna. Mee dhageessi, simaa si gorsa. Odaa Tarbii biraan gahi. Obboleessoo, simaa si gorsa. Tokkoffaa, saayinsii waraanaa baradhu. Dubbii himaa Waraana Bilisummaa Uummata Oromoo ta'uu dura. Lammaffaa, Waraana Bilisummaa Uummata Oromoo illee arrabsite, atiin xiqqeessite. Maaliif Waraana Bilisummaa Uummata Oromoo hadha namni cabsesii? Maaliif dubbii sobaa himte waan ta'eef? Namni ajeessesii, namni kuffisesii. Waraana Bilisummaa Uummata Oromoo waan jaallattan, waan deeggartan fakkaatanii soba hundaan kijiba irra tuulu nama deeggartu tokko janana. Nama deeggartuuf nama jaallattu tokko sobaan hin deeggarin. Waan sobaatiin hin deeggarin. Bakka inni dogongoree gorsi. Bakka inni wallaalee gorsi. Bakka inni wallaalee barsiisi. Bakka inni dogongoree gorsi malee nama jaallattuuf, nama deeggartuuf, nama egeree Oromoo itti abdattu dhaabatakka. Waraanni kun waraana egeree Oromoo itti abdattu yoo ta'e, waan inni balleessellee gabbayi gombos jedhi uummata Oromootti dhiifama gaafachuu. Maaliif diina keessa jirta, dhiifama naa godhaa, akkana naaf fakkaate yoo jette, yaa aboo, jaalalaaf kabajaa ati uummata biraa argattu. Agartee, yaa jaalalaaf kabajaa uummanni sii kennu. Yoo ati dogongorte, harka keenyatti dogongoraan akkana ta'e, Oromoo dhiifama nurraa ta'a, gabrummaa kana hunda nu godhe osoo jettani, yaa amantaa namni isin amanu. Namticha tokkotu goobba keessatti nama ajjeesetti, nama awwaaleet ragaa bitate. Ragaa bitateeti, naa ragaa inni hin ajjeefne jedhaa, naa ragaa jedhee mallaqaan nama bitate. Dhagaa. Dhaqaniit warri ragaa sun mallaqa fudhatee, inni hin ajjeefne, ijji tiyya haa jaamtu, gurri kiyya haa duudu, ka facaase naan margin, ilmoon tiyya naan guddatin jedhee kakatee, Qur'aana Rabbii qabatee, namni kun hin ajjeefne jedhee rage. Ragee jennaan namtichi raganiif kun maal jedhe? Abboo, namticha kana namni ajjeese ana, namni horiillee sii kafale ana. Ijji tiyya haa jaamtu, gurri kiyya haa duudu, ka dhale naan guddatin, ka facaase naan margin jettee maa ufa baartaa? Simannaa ajaa'ibeeyyu jedheen, namticha san bilisaan gadhiise. Mootummaan namticha san nama haqa dubbate, nama dhugaa dubbate san waan ta'eef, abboo ati nama dhugaati. Hin hidhamtulleedha, gumaallee mootummaa sirraa kafale jedhee bilisaan gadhiise. Nama dhugaa dubbatu Rabbiillee jaalata, namni illee jaalata, sabni illee jaalata. Dhagayi. Nama haqqii, nama dhugaa dubbatu Rabbiin illee jaalata, namni illee jaalata, yakka fedhe haa dalagu. Eenyu ajjeese? Natu ajjeese. Natu ajjeese jedhee yoo Odaa Tarbii Waraana Bilisummaa Uummata Oromootu ajjeese yoo jedhe, hangoon kee, yoo ati dhugaa tana himte, hangoon kee kasanii olii, hangoo amma gartee qalee caakkaa keessatti shaneen bakka si buufattee doolaara haa guurtuuf si keetti osoo hin taane, dubbi himaa waraana dhugamaan waraana sabaa taata silaati. Hangoon kee silaa hin dabala osoo dhugaa tana himte. Amma soba himtee hangoo irraa of darbite, yaa waraa yaa gartee yaa jaal Odaa Tarbii, soba himtee, kijiba himtee dhugaa irraa of darbite, hangoo irraallee of darbite, ummata si amanullee of shakkisiifte. Laal, lakki, dogongora wanni akkanaa kun ta'e, uummanni Oromoo nurraa laalin jedhee jettee osoo dubbii himaa waraanaati ka waraana jechuun dhugaa hima. Bakkeen siyaasaa ittiin taphataniif bakkeen tun garagara. Waraana jechuun, waraana sabaa jechuun, waan akkanaa godhuu hedha, waan akkanaatu ta'e, dhugaa jirtu uummata hima, ijaa gurra uummataa jechuudha. Ati kanan goone tokko uummata Oromoon sobde, saba guddaa sobde. Kana ammallee hoggantu, ammallee bakka hin buutu. Ammallee bakka hin buutu, uf durallee bakka hin buutu. Kana beeki tokko. Lammaffaa, aniin isin keessatti aangoo hin qabne yookaan immoo isin walitti qabsaa'aa ture, isin wajjin qabsaa'aa ture kuni eenyummaa keessanillee isin beeka. Dandeettii keessanillee isin beeka. Sochii keessanillee isin beeka. Shira keessanillee isin beeka. Anatu kabajaa qaba saba kana biratti ka gabbayee dhugaa Oromoo hime. Jaalmoo in du'uu, wallaahi billaahi tallaahi, namni tokko hin beeku. Anatu hime. Anatu gabbayee hime. Anatu Oromootti gabbayee hime, ani kunoo ani Jaalbariisoo Kadiir. Ani Jaalbariisoo Kadiirtu ummata Oromootti gabbayee hime, namni tokko hin beeku, anatu gabbaase namni jedhu yoo jiraate as fidi. Gaafa awwaan san hime, gantu maaloo afuuftu minxiqirisiyyee jinni wanni isin naan jettanii nan arrabsin hin jiru. Garuu namni si faarsaa soba dubbachuu irra, namni si arrabsaa yoo dhugaa dubbatte, akka hadhaan mo'adhee akka ani gartee mo'adhee kanatti mo'attaa beeki. Warri hadhaan arrabsitullee gaafa dhugaan tuni arge mo'atamaa beeki. Yoo dhugaa dubbatte mo'ataa beeki. Mo'aa deemta. Gaafsan maal naan jettan? Viidiyoo kiyya gartee lafa jiraa bar. Kunoo lafa jiraa. Viidiyoo kiyya Odaa Roobaa jalatti Feesbuuka san lakkoofsa bakka biraa na gaafatte, gaaf tokko baasee irraa gad download godha. Warri share gaafsanii qabdan, please download godhaatii naa ergaa, ummataallee post godha. Ji'a meeqa? Ji'a meeqa dur? Sabbaraa Oromoo isiniin jedhe jaalmoo hin du'ee jira sabbaraa hirmii baafadha. Wanni inni du'eef illee kana sagaleen gartee jaalmarroo fi jaalmoo walii waraabdellee kana inni du'uu dura. Namtichi kun akkanatti kunoo galaafatamee jira sabbaraa namni ajjeese ebalu jaalmarroodha kunoo namni ajjeesiise. Waraana bilisummaa uummata Oromootti dha'e jedhee gaafsan. Afuuftu hin duune hin jira wallaahi laziim hin duune hin jira naan jettan gaafsan. Laal hadhallee isin na arrabsaa dhugaa dubbadha malee waan dhugaa mootuuf akira isin na haa faarsitaniif waraanni bilisummaa uummata Oromoon ajjeefne jedhee dhugaa dhiiga obboleessa kiyyaan balleessu. Bukoo keessan ganaa gabbaasa ammallee waa hubadhaa. Bukoon keessan ganaa gadi yaa'a sabni Oromoo itti haa mari'atu. Lammaffaa qaamni mootummaa keessa taa'ee shira dalaguu fi qaamni miti mootummaa keessa yookaan waraan bilisummaa uummata Oromoo keessa taa'ee shira dalagu an CID Afrikaa Oromoon akka qabu beekaa. CID gaanfa Afrikaatti eebbifamee bahe. Saayintistii waraanaa Oromoon akka qabu beekaa. Laafaa kanarraa takka. Mucaa laafaa si dura taa'ee si bocu kanarraa takka. Feetu na ajjeesi. Feetu na ajjeesi. Hamma du'utti garuu barnoota qabu saniin dandeettii qabu saniin muuxannoo qabu saniin shirri bilchiginnaan dalayde kan dhokanne shirri shaniin dalayde kan dhokanne namni haqaan saba kanaa qabsaa'e ammoo tuuka dhugaan isaan dhokanne ta'uu beeki ijoolleen saayinsawa qaba. Saayintistoota waraanaa qaba Oromoon. Kana ammoo hubadha. Oromoon isin dura fagaatee jira. Oromoon isin dura lafa dheertuu fagaatee jira. Oromoon tokkoomeellee jira. Isintu tokkummaa dhabe. Oromoon bilisoomuufillee deema. Isintu bilisummaa dhabe. Isintu gabrummaa keessa jira. Warri dhaaba keessa jirtan kanallee hubadha. Sirriitti hubadhaa kana. Jaalmoo'iin gaafa wareegame gaafa anime gantuu maaliyyoo akkasiyyoo afuuftuu kijibduu naan jechaa turtan. Ima jallise. Adii uffadhee adii dubbadhee dhugaa dubbadhee bakka na dhiite bula jedheetuma jallise. Arra geette jara lachuu sabbaraa jedhee maxxansinaan Oromoon dubbiin galeef hubadhu. Amma nama jahan san mee maal abbaa keetii taata nama jahaa kamaal heebboo ajjeese san ebalu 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 jedhee yoo sitti mee maal abbaa keetii taata. Ganda jaraa waliin gosa jaraa waliin hujii jaraa waliin ummata Oromootitti himuuf qophii. Kanaaf ammoo of qopheessaa. Haga isin lafaan laftanii kijiba hafarsitanii waliin geettanii kijiba keessan ummataan garaa bokoysitanitti malee ammootu gabbaaseen himu. Gaafa isin kijibdanii laayixanii kaan fuutanii kaan ittartanii udaan laayixanii as deebitanii gangalattanii machoytanii jettan qac godheetuma gantuu jedhamaatuma saba kiyyaa dalaga jechuu kiyya. Narra duulamaatuma saba kiyyaa dalaga jechuu kiyya. Akkasitti garaan qurxii isin haa beeku. Akkasi qophaa'aa na eegaa. Ijoollee Harargee ta isa waliin dhumte ta jara waliin dhumte sanillee ebalu ilma ebaluuti bakka akkanaatti dhalate hujiin isaa kana addaan baasee jarallee walumaan quccisinii godha jechuun. Dhugaa nama tokko osoo hin dhoksine. Nama dhugaa dubbatu immoo diinni itti baay'ata quba na qabaadha. Nama dhugaa dubbatu, nama dhugaa hojjetu, nama sabaaf quuqamu diinni itti baay'ata. Haa baay'atu. Duullis natti baay'ata, diinnis natti baay'ata hin beeka. Garuu hammas laafaa jara harkatti duullee natti hin fakkaatu yoo rabbiin natti hin qaddarin. Dhageette? Kamaal eebboo nuti osoo bilchiginnaan quba hin qabne biyya san keessatti osoo bilchiginnaan quba hin qabne fuunee reeffa isaa dhiisisiifannee awwaalannee kabajaan asiin baafnee achiin baafnee loosnee awwaalannee bakka itti awwaalannee san malkata itti godhannee lafa jirra. Bilchiginna quba hin qabne abaa'u quba hin qabne. Dhagahime waan nu dalayne. Osoo namni tokko quba hin qabne. Osoo namni tokko quba hin qabne. Amma isin shakkinee jirra dhugaa rabbii. Maaltu isin shakkisiise? Tana agarreemi dhugaa tana agarreemi ijoollee hafte. Wabiin jaraa eenyu gaafiin xumuraa. Ijoollee Oromoo kutaa 11 keessaa qabsoof isinit dabalamte. Ijoolleen teenna qabsoof isin duuka baate akkuma wayyaanee yoo kafixxan taate wal amantiin teennaa amma mamaa taate jedhe gurbaan tokko. Amma wabiin jaraa eenyu kanu yaachisu jiru sani malee kana dhiisa. Kun addaan bahee jira kun addaan baafamee jira. Nama lubbuun jiru akkami baraarratu amma gaafii as dhaabbattu. Ijoollee hafte akkamiin lubbuun baraarratu akkamiin lubbuu jaraa baraarree diina kana harkaa fuunatu gaafii as dhaabbattu. Ijoollee Oromoo kutaa 11. Tokkummaa Oromoo ta isin diidan ganda Arsii arrabsaa gandummaa namaan jedhaa namni tokkummaa Oromoo ijaara. Harargee arrabsaa, Walloo arrabsaa, Boorana arrabsaa, gosa namaa maqaa waamee arrabsaa xiqqeessaa, Jimma jedhee maqaa yaamee xiqqeessaa namni tokkummaa Oromoo ijaara. Akkam akkamii mee tokkummaan Oromoo kun? Mee akkam? Tokkummaan Oromoo kaatii ijaartu meeti yoo Arsitti rakkoo wayii galee rakkinna saniif kan dubbanne. Gandummaa yoo jettu yoo inni dubbatu. Ati calliftee ati dhoysitee waliin dhoysuuf. Gandi amma gandummaa nuun jedhu ganda nu ajjeesee baradhaa ammallee. Gandi nu waliin boohaa turu. Ganda nu waliin gandi nu ajjeese. Ganda gandummaa nuun jedhu sani. Gandi nu waliin boohaa jiru. Ganda nu waliin du'e sanii nuun qobadha Oromoo. Ammallee ila kunooti ragaa qabatamaa dubbii badhee jirtu isinii himaan. Warri tokkummaa Oromoo fakkaatee ganda Arsii, ganda Harargee, ganda Jimmaa, ganda Wallaggaa, ganda kaan hin kabajne, hin ulfeessine. Arsiin Oromoo qulqulluu Oromoo xabbooti. Namni gosa Oromoo guddaa Arsii gosa Oromoo guddaa arrabsee tokkummaa Oromoo ijaara. Waraana Oromoo ijaara yoo jedhe no. Harargee gosa Oromoo guddaa, Walloo gosa Oromoo guddaa ajjeesee cafaacafee dirooniin ficcisiisee tokkummaa Oromoo ijaara yoo jedhe namni sirrii miti. Shawaa gosa Oromoo moo'ii keessaa ajjeesanii Oromoo bilisoomsine yoo jedhan sirrii miti. Waraana jechuun Arsii irraa waraana sabaati jechuun ka Arsii irraa bahe, ka Harargee irraa bahe, ka Boorana irraa dhufe, ka Gujii irraa dhufe, ka Walloo irraa dhufe, ka Wallagga irraa dhufetu wal gahee waraana sabaa ta'a. Ka gandi shanan Oromoo bakka buufatee dura bu'aa godhatee jalatti hiriiree hoggana jaraatti jara hiriiree isin jala hogganamee isin wajjin deemu kanneen ajjeesaa ammoo Oromoo bilisoomsinaa nurraa dhaaba. Ganda nu ajjeesetu warra gandaatu dubbataa jira nuun jedha. Ganda nu ajjeese santu laa ragaa ofi ba'aa jira jarri kuni feesbuuka irra nu wajjin oolaa beekaa warri isa ajjeese. Warri ajjeechaa isaa irra keessaa harka qabu. Silaa namni gabbayee nuu iyyuu jara. Harargeen qofti haa galatoomtu jarana kana keessatti Kadiir Martuu haa galatoomu Kadiir Martuu. Kadiir Martuu abbaa Oromoo ka Oromoo hundi amanu ka Oromoo hunda bakka bu'u tokko isaa laal hubadhu. Gandi nun ajjeesin gandummaa nuun hin jedhu dhufee nu waliin gadda. Gandi Arsii ganda isaati waan ta'eef. Harargee keessaa haa dhufu, Walloo keessaa haa dhufu, Wallagga keessaa haa dhufu, namni dhiigomaa fi Oromummaa teenna beeku fi Oromummaa walii qabnu dhufee nu waliin boo'e, dhufee nu waliin gadde, dhufee nu waliin dhugaa san barbaadaa jira. Gandi nu ajjeese ammoo dhugaa teennallee dhoysuuf, dhugaa Oromoo dhoysuuf, Oromoo Arsii irraa murtee darbitee Oromoo kaan bilisoomsi hayyee dhiisi Oromoon Arsii haa gabroomu eega gandummaa taate dhiisi bakka bilisummaa sanuun barbaannu ganda keennan tuqini ganda keennallee hin seenini bakka yoo gartee nu siin ta'in Oromoo biraa bilisoomsi piliis bakka wanni an barbaadu tokko kan tokko hojii keessaa tokko. Kalaas nuti bilisummaan barbaannu galatoomi nu yaaduu keetiif galatoomi garuu ganda keenya keessaallee bayaadha ganda keenya nu dhiisa kalaas hin barbaannu bilisummaa akkanaa kana hin barbaannu nuti. Na ajjeeftee hoggana kiyya ajjeeftee bilisummaa ati naaf fiddu hin barbaadu kalaas. Hin fedhu kaa. Maaliif gabrummaa barbaadaan? An amma mataa miila dubbii gabrummaa barbaada. Gabrummaa naa wayya. Bilisoomuun barbaadu waan sin jedhe giddiin na bilisoomsita. Giddiin dhuftee na bilisoomsita. Hin fedhu bilisummaa obboleessa kiyya ajjeeftee na bilisoomsitu san hin barbaadu. Bilisummaa Jawaar Maammaffaa arrabsaa na bilisoomsitu san hin barbaadu. Bilisummaa gartee Jawaar Mahaammad irratti duulaa na bilisoomsitu san hin barbaadu ani hin fedhu. Keessa hin jirru harka keessaan qabnu. Bilisummaa Kamaal Ebboo fa'aa ajjeeftee ijoollee Harargee waliin daaraa gootee ijoollee Oromoo isa wajjin jirtu waliin rashantee naa fiddu san hin barbaadu. Lafee tiyya cabsitee dhiiga kiyya na gannaqaa osoo hangoon qabatinuu shira jalqabdan osoo hangoon qabatinuu shira gartee soba jalqabdan gaafa hangoo qabattan kanaa olii isin. Warri osoo aangoon qabatin osoo nuti gara kursiitti isin hin fidin shira kana, daba kana, soba kana afuuf gaafa aangoo qabatte kalaas waa takka dubbachuu hin dandeettu gaafsan. Gaafsan waa takka dubbachuu hin dandeettu. Gandi nu ajjeese fagoon soqinaa ganda amma gandummaa isin hin jedhu ganda dhufee si waliin hin boo'in ganda gartee isin eebbisin ganda dhufee rabbi si haa sabbarsiisu numarraa du'e numararraa du'e Oromoon gandi Oromoo qulqulluun numararraa du'e rabbi isin haa sabbarsiisu nun jechaa jirti dhuftee keessaanillee miidiyaa irrattillee gabbaatee sagalee ta'aa jirti. Kun ammoo gandummaa jedhee nu arrabsaara. Qabsoo Kamaal Heebboo xiqqeessuuf maaliif dagalchitanii ganda galchitanii? Gandi kun maa isin bira xiqqaate? Gandi Arsii kun maa isin bira xiqqaata? Gandi Oromoo kunniin maa isin bira xiqqaata? Maa isin bira kabajaa dhaba? Ema maa isin bira kabajaa dhaba? Hayyuu meeqa keessa jira? Aalima meeqa keessa jira? Abbaa qabsaa'aa meeqa keessa jira? Abbaa ganda kana keessa bar ganda kana keessaa bahee namni saba bakka bu'a. Okay, gandi keessan kun bakka nun bu'u jechuu mirga qabna nuti. Ummata gandaa wal dhoysiftan, wal hin dhoysifne wal dhoysiftan. Kanaafuu hin barbaannu nuti bilisummaa teessan tana. Agumaan nu haa arrabsu maraattuudhaa jettanii bira tartan. No, akka nu arrabsu namni lafa kaa'e isini. Dhagaa agumaa maraattuudhaa irra laalinaa jedheet namni keenya bira taran. No, akka nu arrabsuuf namni qopheessee iddoo mijjeessee fi haala mijjeessee fi nu arrabsiisu isini tokko. Namni isin bilisoomsa nuun jedhu isini lama. Nu bilisoomsaa jenne isin wajjin hidhanne, isin wajjin mukatti baane, namni nu ajjeesu isini sadii. Nama jahan Kamaal Eebboo ajjeese haga nuti gartee Oromootti gadi hin baasinitti Oromoo gabbaa dhugaa itti gabbaasaan dhaamsa kiyya xumuree jiraani. Namni yaada qabu yoo jiraate hin affeera. Akka nu beeynu bichaa immoo nu beeka. Namallee na feeru. Nama jahaa Kamaal Eebboo ajjeesee akka nu beeynu qofa nu beeka Oromoo. Akka nu beeynu bichaa nu beeka. Jarri waan feete haa kaayitu. Gumaallee akka baafannu mootuu 100% kun shakkiin qabu. Nagaan tura. Hin baafanna gumaa. Galatoomaa.